Maqaan isii tanaas saanuma maquma isii tanaan na dhibe. Inta Saartuu. Saartuu. Inta koomee libbisi kiyyaa maaliif akkana goote? Akkaran dibanne kiyyuma sana dibadhaan. Kee maal dibatte? Akkatti balleessitee nagartu waliin laayitee waliin laayitee furadhu kasii dhiisee wiiti. Oo dibadhu mee humnaan ta'u barsiisa. Nurraa deem boo. Nurraa deem waanuma muniin beekattee tuma barana fa'a bootarri kiyyaa hoo caccabe caccabeeti. Amma akkis hin jee. Dafii mee ol beekaa ol beekaa kottu haa kot jimaa si fidee bar. Asuma ta'a. Jimaa kee fudhadhu kee boo ol bee atiis faalkaan toltu duraanuu amala keeti akka kuni. Ol bee taa'e nurraa kheyriidha inshaallah. Keessani. Ee kiyya kana. Mee xiqqootti naaraa sigaa xiqqaadha. Intalati sanuma kabara kaas yaa godhuuti. Xiqqaadha bar. Sanuma qame. Dura mee qame sanuu afaan hin kaayyenne maal wayi waatta. Kiyya kana malee sitti hin tolu hoo. Bismillaahi dhaqabi. Dila bar kee kun amma. Diila maal jette bismillah akkanuma amala sitti hee jira. Dila kee. Xiqqaa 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 meetta. Naa xiqqafitti gaate. Bismillah jee mee bismillah jee na keessaa hin nyaatin amma. Ganaa gaduun teenyaane. Bismillah. Fixanne immoo wanti battooti. Kee diddibadhu haa maal eetaati. Dabuuraa baraati dabuura. Dadhabbii qabaadhi. Dadhabbii maal qabda kee diddibadhu ta'a. Lakkee akkamatti taararraa dibadhu mee. Geedhee isa gaatuu ni gaa. Narraas maaltu naa geemti ani. Wayyaa rabbii. Yaa rabbi irra magaalaa tiyya bareechi. Osii mee qamee nurraan tal. Qamee kheyriin dhoytaati. Faana iddoo faana ree. Kheyriin dhoytu haa goyyuunuma waanuma jajjatta wayiwaatte wayiwaatte duuteeti. Bismillaahi. Hoggayyuutiin dibadha. Ati wayida galgala akkatti jinni fakkaattee gabbaateen agarre. Teen beeytu tanamaa malee dhaati. Afaan agatuma dhiiga dhugdi fakkaate bannarratti ni hammaata. Yaa rabbi magaalaa fidu. Har'a wahii wayii jajjattan tal. Fay. Hin dhiqanne. Dhiqadhe. Fayyaa. Na beektaa mi'a. Hee? Gizee shittoo tana buufadhe meerra haa egaa takkaniin harkisa. Akkasii gurbaan tokkos ture. Miidhaabboo mucaa dallaalchicha sanii yaama. Isa haa fuudhu yoon hin jee wallaahi kalee isaas nama naan finne dheengaddaas hin finne. Dhaabbumee haajaa maaliitiif hafa? Hello. Aboo yaa Bakar. Yaa Bakar keenya yaa Bakare way Bakaree keenya. Akkami akkana irraanfatte harmeete ayyoote. Maali magaalaan hin jirtu bardeenya kana waan takka dalagutti hin jiru maal taate ati? Aboo maaliin si maamti mee dafii koottu boo barcaa ajaa'ibaa kana jimaa hunda si biteetiin jira koo. Koottu dafiiti mee. Isaan jira jedhamu. Kai mee fooxaa tana narraa fuudhatiisish maaluma taate isa. Kai nurraa fooxaa tana fudhadhu. Maal irra maal fakkaata akkanatti teessee na hojii qamaata? Maal teessee? Kai nurraa fooxaa nagaa takka firra kaayi taa'e haa maal fakkaata bismillaahi. Yeroo hunda akkanuma bartanaaf ati jaarsa dhabde nama si jaalatullee nama si fuudhullee dhabde bar. Namaa mirqaante moora maal taate? Maaliin mirqaana torbaan takka guutuu waan takka hin dalayne akkattiin taa'u jira. Ni dhufti magaalaan hin aarin. Maal dhufti magaalaan ati deemtuu nu bobbaateetuma qullaan aggalu jirta maaltu dhufamee? Ni dhufti. Dhageesseemi timboolee na wajjin duudaarra laal. Ayyo. Takka tanaan irra haadha. Dhigeessi bar hedduudha. Tammee inni dunduutu tanaanuma dhuga. Ayyo. Tanaan jira waa xiqqoo xiqqoo laa tanallee tamana keessaa kalee na hafteen qaba dhageesseemi. Amma ka'eetii mee fooxaa tana ofirraa narraa jijjiiradhuti. Ka'ii shaashaa jee taa'e keessummaan na bira dhufu jira. Uffee. Way maaluma akkamii ulfaatti way ulfina isii akka ida bultee jirti isaa qaama dhiqanne. Way ulfina isii way ulfina isii. Yaa jimaa kan mirqaanaa way jimuma kanaa waa balaa qaba. Kana jisaatis haxaaraatis suma qaamaa gaayaan jimaa keenya. Yaa jimaa. Eenyu? Salaam alaikum Saadatiin. Ee mangistii keenya hoggaasii na bira. Wayyaa mangistii wayyaa mangistii. Hoggaasa hin qabdisti. Dhiyeenya kana baddee bara dabanne. Maal badda boona raadis ati hin taane. Akkamitti sa? Akkamitti namni torbaan takka guutuu nam takka osoo hin finnee taa'a. Sa dhiyoo kana dalagaan ni qallatteen beektu Saadaat. Dalagaan akkamii qaqallatte amma mee nu raadis yoo hodhomee qamee amma. Qamee rakkanne yaa'u. Qamee mee. Itti cireeti. Itti ciruu booddee jiru jettee. Si manaa siin ijoollee ammaa. Jiranii jira hoo as keessa haadha ayyooti as keessa haadha. Ooni beektaa bara. Qamee. Alla alla. Akkattiin si beekaa gabaab. Saartuu. Hai hokka siyaamu jiranii bara. Maa ustaxaana kana hunda. Ayya. Asiin bar kushiinaa kana keessaa waa galee hojii haa hidhu. Hai dhufeetiin jiraami nagee qabdee. Nagee. Hai eegan deemna fidee hunda asuma jirtu. Bismillah. Nageenya dilaan gaamma. Geesseetiin. Dalagaatti jirta gaa. Tasii tun ta biraati ittuma dhiyeessime khayruma. Hai bo. Ijoollee ol jalaa fi haataanis ittiin fidamma. Mee na fidi ammaan tana arra salaasaadha dafi afaan kaa'adhu khaydee kara dalagaa. Sa'iyyamee barcuu hangama kaan keessa haadhaa obsa gaa. Dafi haadhu isaan deemu jirti dafi sa'a 9tti dhaquu qabda. Dura dhaabbattee makiinaa achi jala eeguu qabda dafi. Ammaan fide boo. Saadaa teenya abdadduun si. Yaa haali qarra nu milkeessa. Yaa rabbi ilaala arra sanuu namaan qabaa fi bar dalagaa bareedu takka. Amiin. Gurbaan eegee takkoon harkaa qaba. Akka biraa nagee abdaddi. Nagiyaa jira. Dalagaa yoo hin jiraanne nageen hin jiru fayyaan hin jirtu wanni takka hin jirtu. Maal dhiisin irraa dalagaan na dhufti rabbii fida. Ijoolleen takka as dhiyaattee bar. Eessarraa? Eessa? Dhufan na dawwalu jiran kottu ijoollee fuudhu naan jaanii. Dhala moo dhiira? An dhiira natti hin fidin. Dhala. Dhiira maaltu mana? Dheengadda dhiira walii qabdee fiddeeti. Mee akkamiin godha dhiira? Hin xabbasadhu akkamiin godha? Natti hin fidin dhiira. Deetee hojiin si bareedduu miti? Dhiira natti hin fidin si jee an dhalaa qofa na fide ani dalayduu mana namaatiin lallaalee naqama akkam. Saniin fudhalaa malee dhiiran fedhan. Inshallah. Amma ta dhufu jirtu tun dhalaadha. Akkas. Atummaa laala bikka. Jabaadhu inshallah. Qabdame mana itti Manni gurguddaa jiraan samanaan rakkatiin adii isaanuma na fidi malee. Ammaan si fide. Torbaan takka guutuu maa takka hin finne maal mana jette. Mana rakkatiin narra dhiisita mana. Kamti kata. Na lallaalin hiiqame. Maaluma safidi mee bishaan san nakkan. Qame. Irra naa haa meeshaa kanas qayda fiti. Meeroo nu kaayiboo anis takkaan harkistaa. Ka'ii gaa dhuftee harkistaa ka'ii kara dalagaa sa'a meeqa sa'a laali sa'a laali. Mee. Sa'a meeqa laal. Sa'aan dhiyaatee. Ka'ii kara dalagaa billaa aleek ka'ii. Barcaan keetiif waa hunda ka'ii arrasitti wasittiin na gubbaadha deem. Takkitti harkiseen deemu. Dhuftee harkistaa deemaa yoo jedhu. Hai ammaan gana meera dawwalu jira. Za'aan ni kutti makiinaan takka seennaan eessaa inni nama harkadha wulii deem fidinaaf. Hai mee irra dawwaleetiin. Maal dawwal takkatti taa bikka makiinaa dhaqi. Hai ammaan dhaqa amma. Sa'aatii yoomuma fuula bantee teessa. Khaymee shishaarnaa hayi billaa aleek maal isa namni akkanaa. Maaluma sa'aatii 24 akkana teessa fuula walitti. Dhabamsiisan saaba wanni irraan kaan san. In takka imaan kaa fidi irra naa kaa imaan kaa nurra nin kaadha khay fidi fallaana. Saarra kaa'uun beeku. Deem fidi maal beektaa miti deem fidi mee. Beeku sana irra kaa'uun. Shiisha beekta moo maal beekta? Ammaan dirqitti sirraa ol kaasu jira gooloodha. Haraaraan mataa na dhukkubsitee coontu wallaahi dawukaa malee hin qabdu. Billaa aleek yaa sheekh. Adeerrinne fangattee keessaa miti. Qamaata hin qamaatu. Silaa firaa galtee maraftee irra wayyaa simtee. Ogeenya bakka qamaatee biyyaatti qoboodhaan qoratama. Yaa Allah! Yaa Haaliq! Hayi maaltu si xiqqoo tana biyyarraa si baasoo yoon dhufte? Dhuma tanaan dhufe baadiyyaarraa hin dhufe. Warra keenyaas kan naan jaanii. Kan naa didee dhufe. Si xiqqoo tana moo? Haa iskoolaa yoon qaraatee fixxee mi ammoo iskoola si geessite? Beeda. Nama gaarii biraan si geessa nama iskoolaa fi ooma hundaa'u. Nama gaarii bira na geessi gaa na geessite nama na xuyne bira. Nama keessan biraan si geessa nama bira si geessu naatu beeka. Ayyaa. Hundumtee. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كاريبو سينا سينا سينا. ما شاء الله تبارك الله. سين سين سين. خدا سين تايجا. هم منجستي أكتي سبيخ أجابو. أكتي سبيخ. شوفني راس تراسا. تدبدي بشان دوس كان دبيو. كونغف. تاي تلفون انت لدي. تاي أي مكان في؟ سميرة. سميرة ما شاء الله مقالب بريدا قبل. لا خفتمي. وش بوهو. أكتين سبيخ هاي. الروا ويا سجني ساليس. أكنا جاو. كمي كمي نغرتو. كمي. أدم ولا كيس. دوغي بريدو تاني دوغي. أنت سمع غيا. سميرة ما شاء الله تبارك الله دوغي. نندفع دوغي. جماني كماتا. ها تيكو سخاني ها كمي تيكو. هي يا خالق أخي. دوغي أبو. سلام زين. تن نياتا رابودرا. نياتا خلنا بياو دفتي. أنتي مالسا تكتانفت ما نكونتي. Arra ni wali beektaa mi. Awwa maaltu jira awwa biraan si jira rabbi si haa qabbaneessu. Sirraa is haa qabbaneessu si haa qabbaneessu. Maaluma isaa akkanumatti mataa na dawwaqsiti. Nakkanni mi'a dheeraa aadaa fi godheeti. Maaluma nama akkamii mana kana keessa waliin guunnee Ni qamaata. Uff. Maaluma isaa. Amma mirqaan ta'e. Kana gaa. Siyaa taatu booti. Amiin amiin. Siyaa taatu. Dhageehaa. Inta waraa jiranii deema. Deem ayyaa deem. Waan isaan beesarratti ergitamu harkaan kan ta'u. Siifiin erga ayyaa dalageetii si erga gaamma isaan fida. Deemin siin jee. Ayaan hin deeman. Dummucaa guddoo dalageetii si fida. Inshallah boruu miti. Boruutti aanu kana. Abshir. Ani bitatan. Mangistii. Samiraa teenya. Hiyyaadiniiti. Alaal manin si bite manobboleettii teetiit. Faajii jiraadhu. Siifiin dawalaa. Maal dawwaltaa miti deemulii narra dhiisisiin jiran obboleettiisii mangistii jira. Deem dhagee hangela ayyoo deem. Akka har'a aastee takkaan an arsine ko. Maaluma taati. Namni bareedas ni beektaa miti. Dalagaa yoo bultee ganamarraa ilaa zaamee qaara fujjirta. Saantu saamee gamma kaatee ribarraayi. Maal waa goote qoonqoo taatu mana keessatti hin goone. Nurraa dhiisi boo. Nurraa dhiisi yaa sheekh nurraa dhiisi. Amma mirqaanatiin jiraame takka lama. Qamaatu malee hin dalaytu qamaatu malee waan takka hin gootu qamaatu malee. Nin qama amma qamaa yoo ammaan tan hin gartuu laa danfa hin gartuu mirqaani. Samira haasee haa dhuti. Hommi ooyiluu as dabali mee narra. Sin dubra. Dabali deemi narra. Hommi asii intalati. Wayyaa bareedduu teenya homtu asii kimee. Akkin jee dalagaa ta'a akkamiin si ilaala? Bareedduu. Bareedduu. Bareedduu feetaa? Terraayis baradhu. Terraayis baradhu. Waa ijoollee teenya bara. Waan inni siin jiru namni gisee dura biyyarraa abee kan inni irraayis baradhu eenyumaa si jaa manaayyoo teetii jirta seete. Deemii baradhu namni namaan jiru hin jiru bara. Dhageesse deemii baradhu namni namaan jiru hin jiru. Waan inni siin jiru ammaan akka obboleettii ta'e guddoo takkatti akka intala Oromootti waan inni si gorsu maal ni beektaa? Jaarsa ajaa'ibaa tujjara Mahammad Oromoo Hajaari. Sallaal magaalaa tana keessa abbaa feetee gaafatte namni hin beekne hin jiru. Tujjara beeku. Sillee qabbaneessee warra keessanillee si qabbaneessee jiruu bareedduu talagaa yoo jiraatte akkasii wayyu. Ammatti dhiiran fedhu qaba. Dhiiran fedhu. Fedhaniitii miti bara heeru manaayyootiya. Warri keessa sitti himne durirraa eegalee namni osuma hin feene heerumu. Kanaafuu na dhagaye wayiin sii maati laa ati laa. Fuula bareedaa kana qabda. Nadhoon biyya tanaa mana namaa yoo inni si dhaqe jaarsarraa si shakka. Mee micoo tana ilaali bikka torba fotteessa. Jiruu isii tana keessatti dhuftee na bira bikka torba fotteessaniitiin fooxaa qabadhee ganda kana keessa deemee guuree niiraa guureetiin Akkasii hakima geessee wallaale. Biyya tanatti nama meeqa asiitti itti naqanii fuulli humbate. Nama meeqa sallixa itti naqanii fuulli osoo bara ati waan goone si gubanii bara. Osoo ati waan takka hin balleessine hinaafteetuma nadhoon nama gubdi. Ati tanatti dhiisi an tana siif hin fedhu ati fuula bareedaa kana qabda micoo xiqqashoo dumbushoo tanaati. Saniifuu Maammad Oromoo kanaafis kana yaa ayyooti haa yana jeemee jiru tana asirraa jijjiira. Nama meeqaan akkana kannee taan irra viillaa ijaarrattee jirti taan biyyatti waan meeqa godhattee jirti taan dahaba eessa akkasii irra sii wayya dhageesseemi hin gowwoomin waan hin aansiin joo malee sin dhagahin meesa way silkiin takka eessa kutteena jalaa haa hin arku wayyaa kaani qabu gaafii malee silaa waan xixiqqaa taatee jimaa wajjinuun hin qamaanii. Hello. Hey Mangistiin qabdiisti. Aboon dhageega. Waan ajaa'ibaatiin harkaasii qabaan siin jedhu. Kanaasaniin barbaadu amma odeessuun fadhu. Kootu. Dhuftee gartaan siin jedhu. Wayyaa fidi. A'a. Inni moo waliin baasnu akkasitti akka dursanitti immoo ishishee. Waliin baasnu siin jedhu ayyoo. Waa wayyaan harkaasii qabaa. Waa wayyaa. Raziina waan ulfaatuun harkaasii qaba boo. Aboogaa beektu beeku baannaan dhiisinarraa. Taayee siifin barreessa yookaan Akkasii lakki keessummaan hedduu guutuudha nama hedduun na bira jira. Saniifuu siifin barreessa. Taate abshiraa. Wanta bara eenyu ilma adeera kiyyaa tokko meeshaa takkana kanneen meeshaa saniin namatti argeef. Akkasi. Tolfadhu taati. Faayo. Mangistii. Abbo. Baga nagaan dhufte. Hommee naa taa'e siin. Nafiisistee nafiidee. Ani boru dhufta faajeetii yaadee akkami akkana barartee dhuftee. Dalagaa meeqa facaasee dhufee. Ishishee. Maaluma. Aboo si arguu eetu gahe. Si arguu eetu na dhagee qaama sitti himaa. Waan ajaa'ibaa waan Prinsi 16 siin jaayyooti. Akkasitti siin jaa haala waan itti xiqqoo tana nyaataniiti qacalee nyaataniiti qacalan deebi'an oo haa qabinarraa. Akkasii siin jeeti ammaan tana maaleenis annaan keenya beekta. Laazima itti ta'uu qabda. Ani ilaalee waan feete si kannaami dukkaana kiyya tokkichaallee si kannaati. Abshir jee rakkoon qabu. Waan miidhagaa ta'u. Ayyaa dukkaana naa kan hinaan uummata biraatutti sii daame ani kan obboleettiin ta'e. Xiqqaataa. Allahu Akbar. An afaanuma re'ee kanaatu barga akkanumatti burusha akkanuma na dibda bar ganamu amma asoo akkana dhaabi dukkaanaa fi maarree siifin kanaa kana dhaabi dalagaan dalagaa tamni tapha amma itti deeyi siin jee itti deeyi waan itti daatu itti deeyi. Immoo osoo mobaayila kiyya keessatti qalawii nagarreessi jala akkaan hin keenye qofa beeku. Ati akkanumatti tamee meeqa gisee si kan hunda ittiin idaa ittituma. Likiidhaan eessa jira likii? Akkas miti har'a seenee jira baay'atanii. Saartuu ni argita. Kottaa. Asi ni argita zanaa jeetanna. Saawaa. Jeenarraa. Jimaani dhiisteessa barana. Jimaan dandoo dalagaan natti heddummaatee bara. Saartuu. Way mucoota na dhahaa. Hayyee maal godhu jirti hayyee. Dhufne. Achi Taa. Taa'e haa. Mee bishaan tunu naqi mee gaduman taa'ini ani mijuu matanarraa akkamiin ta'a? Hayyee. Ol jaan gad jetti gajjaan ol jetti. Hayi. Imaam. Meseejii nagarri dafi. Dafi. Arba barna qabattee jirta. Yaa Fattaah yaa Razzaaq. Qabattee jirta. Ayyo. Barri sanumaa mi? Kanuma reefun tanaa sanuma. Biroo bishaan. Arfaa kanaani dhaabda. Baadiyyaati si jabeessu. Warri magaalaa wal maarreen godhette Oromoon Si jabeessuu qabaani. Dafi haraka. Maqaan kanumaa. Muudii goggoojuu tana narraa dhiisiteef mee obboleessan kee. Laale. Akkas hayyee. Akkas. Eegaasa. As ina jalatti yoon siima. Kana kan gurbaan. Narra sii naqee jira cinaa takkaas dhageessee beekaatiin asitti fuudhe warra keessan himtee nan baranii ergaafi dhageessee kana gaa'ee deemti mana isaatiif waa hunda isaa waan qabu hunda si haa agarsiisu waan feetu itti himatta akkasi dhufteeti gaa warra keessanittis maallaqa erginee aruuza goona haa akkam jetta deema ammoo hojii deemi ilaalladhu gaa deem jala deem gaa gowwaan ta'ee shaaxira ta'e ammas dhageesseemi waan barbaaddu hundaas ittiin ka'e gaa kunnoo fuudhi mijoon tana gaa jabeessi gaa Abshir gaa. Hin jabeessaa. Akka malaa godhe akka malaa godhe maal Amma deemtee jira. Maaltu siin gee siin harkaa barreeffus as teessee gisee akkana jettu na garuu seete ati jazbaa os maaltu siin gee miti na rifachiistee maaltu siin gee ati ammana kanaas hin baasin ammana kanaas hin baasin amma booda nama dhufu biratti akkas zeenaafisi haa maaltu siin gee miskiinummaa si maaliif beektaati Wanti lafa namtu qabeenya ni qabaata. Maaltu siin gee bardalagaa kiyya keessa maa seentan tan yaa'ina barbaaddaa moo mana kanaa buufee nageenis hin didin baalagee an seerifadheeti mana kanas si dhiisee barate dhageesseemi amma booda dubbattee beektatte deema ammallee ilaalladhu atillee narraa maalti si beeka bikka beekta dhaqa dubaree taa'e kanaamu isaanin si ilaalaa tokko kajaartiin jalaa duutellee yoon si arge. Eenyu? Seenaa. Haay. Waan nama bade. Numa jirtaa? Maan jira. Haa eessa badde? Asumaan jiraa miti eenyu haala dhukkubeetu maal? Haa. Dalagaallee dhiisee. Hayyee. Arrakisiin sun mucayyoo teenyaaf deebisu. Allahu akbar bargaani egaa ati dhiyeenya kana gumee akkas barbaadee si dhabe. Akkasitti bakar saanii beektaami bakar saan. Bakar saniitiin akkasitti maamila gara baganaa fidde ammoo galatoome. Mucayyoolleen. Maal jettu? Eenyu maqaan kee bareedduu ta'e? Ayyaan. Ayyaani. Maashaallah. Nama nagayaati miskiina yaaboo ayyaan warra eessaati? Warra laga mixeeti. Warra laga mixeeti. Maashaallah tabaarakallah. Taate hayyee dubaree wayyootii ammaati. Wayyaa yammaa alhamdulillah. Fayyitee. Fayya ammaa. Alhamdulillah walis yaadaa bugaa. Jabaadhu dalaga irrattiisi. As deebii gaa. Ni beeytaami duraanuu. Jabaadhu gaa ayyaa. Mana kasaniiti. Mana biyya dhufteeti. Waa tokko sodaatinaa. Akka gaariitti manni keenya jee. Nagee hangali gaa. Abshir ayyee boru yookiin iftaan anuu siifin ergaa. Akkaan ayyaan nagayaan yaayyoo maaltu biyyaa si baase haadhatii? Haadhatii yaan barbaadu biyyaa bee. As jirti biyya tana jirti jaani ayyoon ta'e? As jirti jaani? Maa rakkoon qabu. Suuta barbaanna teessee hafuura fudhattee hayaa? Hayyee. Hayyee. Saartuu! Saartuu! Koottu mee. Koo ol naqii huccuu isii tanaasi. Anniin rafaa wanta godhi. Haa dhiqattuusi. Haaree amma dhufte haadha barbaada biyyaa baate. Haadha. Amma xiqqoo rafee dhaqaaxiraan bule. Manni akka mana keessanitti hin keessummatin taayati. Ayyee. Yookaan ol sii naqee dhufa. Ol naqii ol naqiif ni rafaanii. Egaa maqaan kee eenyu jettise? Ayyaan. Ayyaan maashaallah. Ijoollee eessa teetti? Ijoollee laga mixeeti. Maashaallah. Haaya maal godhu dhufte ammas hoo? Haadhatii yaan barbaadu dhufe. Haadhatee barbaadu deemtaa? Haadha tee biyya tana jirti jaanii duuba? Akkasinaan jaan. Asit dhageessee? Mana dhaggeeffadhu. Tullaan nama haadhatee sii barbaadu sii miti. Qaallittiin mujrima guddaadha. Nasiiba qabdaa ati ni rafte amma rafu jirti xiqqoo dadhabdee qamaatee mirqaantee ol seentee amma xiqqoo hara fudhachuu jirti. Waan isiin siin jette takkan hayyamin. Dhiira maallaqa qabuuf si gurgurti. Amma si dura iyyoo bosoqqee bareedduu takka fuutee gurbaa guddaa tokko hanganii quxin. Waan isiin siin jettu. Takka hin hayyamin. Nagee fayyaadha. Afokkiin siin jee. Coo doomaa takkaa dhufee mana naa jira bootuun. Warra baadiyyaa irraacha anurraa dhufteensaa wallaahi doomaa waan takka illee hin beektu. Uff meenumaa mokkoraa. Haadha tee tabaantullee suutatti namatti himneeti namaan sii barbaannan. Amma waan isheen siin jettu kootu si wajjin deema. Jaarsan sitti barbaade siin jetti isheen amma tujjaaraa bara maaree Oromooti tujjaara feemasa siin jetti ni beeyta. Akkana itteen hayyamin ati. Ati haadha tee barbaadetu biyyaa baateemi rabbi siif baasa haadha tee ati fi ilmoo xiqqoo tana. Xiqqeenya xiqqoo qacalee takka. Ee. Abshir gawaa guyyaa qopheessi gawaan qacale qacaleen tun ni beektaa migaa. Yoo amma laa dubbii tana dhageesse ifuu an akkana anuna dhukkuba dhaggeeffadhu tujjaara Oromoo maaree guddaa tokkottee tokkottiin si kannettee fiddee qaalicha dhukkuba qabu irsii qabu san akkasitti dhaqee gizeen heerumu irsii qaba jaan qaalichi innillee naari'ee hun amma eessan dagaree carraa biyya bakka biraa takka dhaquu hin qabu dalagataa taanan dalagatuu hin danda'u asitti sarraatanyaa ishii ta'ee takka shiishan irra kaayaaf takka kaanin godhaaf sarraatanyaa ishii ta'ee jechuu atis yoo akkana ta'uu barbaadde malee waan ishiin siin jettu takka hin hayyamin na dhaggeeffadhu. Amma waan nan siin jee kana gartaa yoo na himte nan dhiiftu na ajjeeftu nama qabdi ishiin namni ishii hedduudha keessatti hadaraa akkana jettee nan dubbatin. Angaana rifachiifti nati akka obboleettii xiqqooti jee sitti hime waa hunda akkuma laa gizee dura dhuftuu san gartee akka nama waa takka dhagayini akkas ta'e. Inni dhufaayyee. Walii galla akkasitti homaa rakkoon qabu. Sawa siifin deebisame siifin barreessa. Nageetti ayyee. Garaan kiyya akkanuma na dadhabee hin cootu. Waan xiqqashoo takka uffee. Saartuu. Oo. Oo. Hafna goote yoo murrii bana dhiiste daqiiqa shanii wanta ja'a rafamee micoo tana waan nyaattu kan iteefi. Amma godhuttira nyaata bara. A'uudu billah akkanuma amalli kee hayyee. Jira amma hayyee. Ee godhu jirta deem godhe hayyee. Amata nyaanna boruu nyaanne yookaanis. Gee waa xiqqishumaa. Daddafi hayyee. Ayyaantu tolfadhuu taa'i akkanuma amala siiti qoonqoos namatti hin kennitu bishaanillee namatti hin kennitu amaluma siite. Akkin jeeqa. Haaya. Ayyaantu maashaallah maqaa bareeda qabda. Hee bareeda maqaan kee. Hee akkin jeeqa. Biitii keenya san laga mixeen san baadiyyaa beeyta. Hee warra keenyaas ni beeytaa mi barana jimaan hin biqille. Rakkoo Oromoo tanaan maal dadhabe rakkuma Oromoo tanaan dadhabe. Akkasi qaammaan tana laa jiruu ta'e tana keessatti warra keessanirraa jijjiirtee. Faamilii teetirraa jijjiirtee if jijjiirtee jiruu bareedduu namni jiraachuu jibbu ni jira. Hin jiru bareekaa. Saniifuu akkam jettaree nama nagiyaa nama akka keetii ka sodaa rabbii qabuun si arke siin fuufisaa intalatii. Dhiiraaf heerumaaf biyyaan baane maallaqa dhabnee biyyaan baane lakkii uummatii barbaadu biyyaa bee malee. Duba maal qaba suuta barbaadde bultii ijaarrattee suuta suutaan barbaadde maal qaba? Bar waan ati feetu hunda sii godhanii dahaba feetus waan hunda feetus abbaa kee san kasi guddisisaniifillee waan hedduu godhanii bar. Akkas hiree ati haadhumatee barbaaduu feeta. Hayyi akkas taatus rakkoon qabu nama akka gaarii sii barbaadu biraan si geessa. Haya nama magaalaa tana beeku an magaalaan beeku beeyta ani rafa niin haa niin qamaa niin rafa waan takka hin beeku nama magaalaa beeku biraan si geessa. Haya nama akka gaarii sii barbaadu bira. Ani yoom hin gurgurachuun dhiisu nan beektu yaaboo inumaan aarsitee taasii maaltu naan giya. Dalagaan tiyye inuma addan dhaabbattu. Harmee barbaaddi maarree barbaaddi maaltu naan giyan. Maaliin godhuu qaba? Akkamittiin geessuu qabaaf? Ay sammuu faaya. Taate bakka abshira. Saartu koottu mee. Intal dafii natti as deem. Huccuu isii san fidi. Nama haadha sii barbaadu biraan geessaani. Harmee tiyya nama naa barbaadu jette nama barbaadu biraan geessaan gaan hin beeku. Magaalaa addan beekuti. Amma eessa geessu deemte duuba? Nama isiif barbaadu biraan geessa. As kan hime deem godheeti nyaatuma isaan. Ayyee ni deemtaa? Nin geessaan. Ayyee gaa. Hayyee. Duuba nyaatumullee nyaattu. Achumatti haa nyaattutti kanaan jaangaa kalas. Anamma za'aan qabu beetaa dalagaaf hin jarjaraa. Deem ayyaa ati seeni nurraa. Nageetti. Nu haasi. Nu haasi ayyaan. Oh maas keessaa kan. Salaamu alaikum. Akkamiin? Fayyaadha. Nagiyaamin? Yaa. Fayyaa. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Kottaa isin. Nagiyaamin? Fayyaadha. Fayyaa alhamdulillah. Fannoo isiidha michoon? Ciyoon isiidha? Ee isiidha. Maasha Allah. Bareedu. Ee akkuma waliin haasofne sani gaaya. Ayyaa akkasuma. Baay'ee. Wanta asirratti keesseettii dee xiqqoo. Hanqasuma dhaabne. Haala kittii akkasitti akkasin ta'u hin ta'u akka durii miti bara amma magaalaan ni qaaloomti amma saniifuu xiqqoottii deeti. Xiqqoo laalleetuma goonaa. Haala ki ammumattii deeyanii beekta akkasii hin barbaadu liqiidhaan hin dalagu. Kaash akkuma irratti hin dalagattii deedafi amma. Itti yaadnu xiqqoo. Wanni itti yaadan hin jirtu harki taa'ame harkaarra dhageettiin gaarii miti ni agartama akkam saniifuu ittii deebi. Saawayee waa xiqqoo afaan keenya haa ta'u eega jetteefuu eega nutti dirqiteefuu haa ta'u silaa kaan illee gudduma. Taate. Guddina qabu nin deemaa nageetta ayyaan isaatu si garsiisaa si barbaada. Ayyee nageetti gaa. Ayyee amma yooni nagariin sitti nas deebi'a. Dafi miseejii dhagahuun qaban qalabii. Hin badiin ayyee. Hin badu ayyee nageetti. Haasee egaa taphadhu kabale. Lakkii salaatuun fedha salaanni illee gihee. Salaatu feeta? Iddoo ni qabdaa? Ni qaba. Waan irra salaatuun si fide. Ayyee tole. Eenyu maqaan kee? Maqaan kiyya Ayyaanii. Okay, mana kana waan dhufteef ni beektaa? Hin beeku lakki. Hoggaa si fiddu maal jettee si fidde? Nama magaalaa nama beeku nama heddumminaan nama beeku haadha kee akkasii barbaadaniin godhaa jetteen na fidde. Akkas jettee si fiddeemi? Wanni isiin si fiddeef waan biraati. Maallaqa hundanarraa fudhattee si gurguratte amma isiin asitti. Anamoo. Si gurguratte. Obboleessa kiyyaan dhiifama naa godhi. Awwannin barbaada bee haadha tiyya. Maallaqa isiin sirraa fudhatte sanillee abbaa kiyya dawwaleetiin Akka inni si argisiisu godha rakkoo maallaqaatis hin qabnu an dalagataafis hin baane garuu haadha tiyyaan barbaada bee dhiifama naa godhe. Garuu akkamitti siif haati tee wal dhabdan? Ani hin beeku haadha tiyya ijoollummaa kiyya na darbitee deemte. Garuu aayyada abbaan kiyyallee inni fuudhee san booda aayyadaa biraan ture aayyadaan akka malee na darartee hoggaan ol ka'ee hawaasni ollaan keenya haadha teetii miti jaanii naa himanii anilleen haadha tiyya barbaadee bakkee isiin jirtu baruun qabaa je'eetiin biyyarraa ba'ee hedduun rakkadhe bakka waa hedduun na qunnameesi nama haadha dhabeetu rakkoolee beeka ati waa hedduun na qunname jireenya kiyya keessatti anis isiin barbaada je'eetiin biyyarraa ba'ee malee waan biraatii miti. Atilleen hedduu galatoome garuu nama gaarii harka bu'uu kiyya. Homaa rakkoon qabu haadha tee wajji barbaannee baasna hanqaan jirutti an obboleessa kee siifin jira hanqaa haati tee mul'attutti an si cinaan jira homaa yaadin garuu. Taate obboleessa kiyya hedduu galatoomi maallaqallee garuu an siifin akka inni si ergan godha warra keenya dawwalee haadhuma tiyya harkachuun barbaada amma. Homaa maallaqaallee rakkinni tokko hin jiru waan naan ummaan tee mul'achuudha rakkoon qabu. Hayyee. Si wajjin jira. Maqaan ummaa teetii eenyu? Fatiyaadha maqaan ummaa tiyyaa Fatiyaa jaani. Maqaan ummaa teetii Fatiyaadha. Ee Fatiyaa jaani. Taate eega Fatiyaa taate ganda kana keessa nama likkii beeku jira. Mee dhaqeetiin si gaafadhee waan inni dhageessi fidame. Hayyee na gaafadhe. Ati garuu maa yaadin abshir si wajjin hin jira. Hayyee. Obboleettii tiyyaadha. Hayyee obboleessa hayyee. Abshir obboleettii tiyyaa. Mee keetiin ilaalee dhufa keessummatiin. Hayyeen keessummaa. Kofilee taphadhu. Hayyee. Way ajaa'ibuma intala tana moo eenyu isiidhaan saatunu Hoseen eenyu banaadhaa seenaa uffay azaa haraaraan qabdi tana afaanuu haasuu hin beeku. Assalaamu alaikum. Waalaikum salaam hay. Akkami nagaa? Nagaa. Fayyaadha. Fayyaa. Alhamdulillah. Diddiimattee yoo sii taate. Intalti sii taate fakkaatti mee odeessa haa. Yaa faaya intaltii feefuu akkaati jette sanii miti. Akkanuma isin deemtu duraanuu miti. Hayyee. Takka akka himtanii beektanii miti nyaattanii sarkattanii isin harkannee malee amma dhiisiti duba maaliif dhufte amma kalumaan sii fide. Fittu siifin odeessaa intalti akka jenne sanii miti intalti hedduu nama mararte akka malee salaata sirraan kaatu rabbi kadhachuurraan kaatu imimmaan yaraan qoodhu yaa rabbi hedduu nama mararte mucaan akka malee. Dubaree. Amma akkasitti mucaan biyya tana wanni hin dhufeef haadha tiyya barbaada malee dalagaafis hin dhufne haadha tiyya yeroo dheeraaf hin harkine ijoollummaatti adda baanee jetti. Kanaafuu ammaan tana walumaanuu furmaata haadha siisan laalu atiitu nama dilee beekaa beektee biyya tana keessatti. Ati amma tanuma salaatuma siitii fi boo'insuma sii kana ilaaltee garaa laafteef moo mee maali wanni biraa natti himee moo intaluma mana hambifachuu feeta moo maali mee naa himi. Yaa aboo intalti akkaana yaadde sanii miti hedduu nama mararte akka malee. Haa dantaadhaan naan hin geenye malee inni xiyyanaa seenee jira feetu akka feete jee feetu dhiisi waan naan faayidaan xiyyaani dalagaan maallaqa xiyyaa maallaqa waan harkadheefu duba maali sii godhan maal. Kanaafuu ammaan tana wanni hin dhufeef waliin taanee akka mucaa tana haadha sii barbaannuuf yaadni kiyya guddaan amma kana. Silaati ammaan tana magaalaa tana keessa nama hedduu beekta silaa ana gargaartee haadha mucaa tanaa wajji baasne mee akkam jettame dubbitan. Yaa haaliqasi magaalaan haraaraanis ni jirti. Gaani beektaa miti aniin tun gaawwanni lallaaftu nan sossoostu harkaan yoo deemte wanni hin argamne hin jiru. Hiigamee yaa faaya. Harkaan deemuu si barbaachisa. Mucaa saniif ammaan tana mee haadhaa laalluuf furmaata beekaa ta'u maaloo mucaa tanaa laalluuf akka isiin itti nama marartu osoo harkite. Ani nagarra akka isiin itti nama marartu ani maallaqaan nama rara malee wanni takka nama mararu addunyaa tanarratti maallaqa nama qabu maallaqa yoo jiraate maallaqni akka gaarii garaa kana na nyaata maallaqni saniifuu isi haadha sii barbaannaaf yoo kayitu taate taphadhoo harkaanii ni barbaadama sii dhiisi haadha sii dhiisiti akka hundaniin baasaafani harkaan deebabbi. Wayii hedduu nama mararti bar mucaan akka malee nama rifachiisti. Waa'ee maallaqaa kana dhiisnee osoo wajji ilaallee mee. Ani ilaalu waa'ee maallaqa malee ilaalu obboleessa kiyya na dhagahi dalagaadha. Haadhaan barbaadaaf yoo kayitu taate harkaan deemtee maallaqa na kanite si waliin hin barbaada haadhaan akkoo hin baasaan sin jette qabri jirtuu gallu hin baasa. Sanii achitti yoo kun hin jiraanne maaltu maan naan gahe? Hayi dantaasiif biyyarraa baate dantaaf haadha barbaada baate maaltu ani mee mana maaliiti ani maaltu na naqataan eessa kiyyaan na dhukkubee na naqataan saniifuu yoo kun jiraate ilaal bikkuun dira dhukkubaa nin jajjabaadhaas siimee bargaa. Ay maallaqa, ay maallaqa. Way maallaqa, way maallaqa. Hayee maallaqa san siifin kana eega maallaqni lubbuu namaarra dileeruma jabaa ta'e mee akkam jetta amma? Akkatti si beeka gaa amma oduulleen amma bareeddi haasofnilleen akkana ni bareeda wanni hundi nu talaga amma akkasii meeqa kafalta gaa nam takkatti beektaa hanga kafalamuu jira barbaadu jechuudha anis dabballee hedduun qabataniin ergee barbaachisu saniifu meeqa kafaltaa anis irraa harkadhee dabballoota kiyyaafis kannee barbaadaa jee ol caanii gad caanii akka baasaniif meeqa kafalta. Mee ati ammaan tana waa'ee zaaba keetii beekee eega maallaqni dilana lubbuu namaarra jabaate mee na himadhu hin qafe. Shanumaan dee'ati bakka. Shan jette. Shanuma shan xiqqeeseeti beeka shan. Afurilleen gootu. Isa faaxinaayyo. Addunyaa qaaloote tanatti mee maal namaa bita afur shan hin deeyin siin jee ammaati bakka. Hayyee. Shanan ni geeya. Shan eegattee wanni guddoon beekte wanni namarra Keessatti ni godhe sanu. Haati isa mul'achuudha beekte. Haya amma. Waliigallee shanitti. Waliigallee. Sadi amma naa kannita lama gizee biraa gizee wanni san dalagame naa kannita sadeen ammaan tana gaa miseejii dhagoon qaba qala'uu godhiti akkas godhi hayyee haati isii eessatti irraa badde. Ammaan tana akka ati haati irraa badde haati isii ijoollummaa akka dhaltetti isii daa'imaa abbaa wajji wal dhabanii sababa abbaa wajji itti wal dhabanitti baddee biyya sana irraa kaatee biyya kana dhufte. Akka isiin himtutti. Isii ijoollee jechuudha. Isii ijoollee. Waan ture haa. Barbaaduun hedduu ulfaatanii ulfaata akka malee. Haa eenyu jaalin haadha siisan maqaa. Haadha sii maqaan Fatiyaadha. Fatiyaa. Mucaan haadha harkuudhaaf dharraa guddaa qabdi akka malee. Magaalaan tun guutuun Fatiyaadha. Fatiyaa eenyu jeetiin barbaada. Fatiyaan tun ta'a akkami jeetiin akkanumatti Fatiyaa jaanii nama harkan hime. Biitti guutuun Fatiyaadha maaliif beekna addaan. Fatiyaan tun ta'a akkami eenyu isii. Waan takka ni qabdi isiin waan haadha sii itti beeksistu mee maal qabdi? Waan akka footoo faa waan akkasii ta dur faa yoo qabaatte karaa salphaadhaan arguu dandeenya beeka. Kanaafuu mee waan akka footoo san yoo qabaatte gaafadhu. Gaafadhu gaa akkanumatti Fatiyaa isii ijoollee jalaa baddeetta mee maaliin agarra akkamii arguu dandeenya? Arkuun ni ulfaatti beektaa waan akkanaa. Mee rabbi haa mul'isuuti anis dhaqeetiin footoo san faa mee irraa laalee gad deebi'ame. Mee gaafadhu keessaas gaafadhu ammaas Fatiyaa eenyuti haatisii biyya tamii dhalattee gandii isiin itti dhalatte ganda kamii isiin tunoo Fatiyaan ta'e eenyuti ta'a abaluu jiraame intala abaluu jaanii akkasitti akkasii dheeraa akaakoodha yoo isii baasne faa malee ni daata dalagaan tun hedduu ulfaatti torba godhuu qabda amma ergimee sadeen. Araaraan jira jimaatti bitadheetiin dubbii tana itti yaaduu qaba. Amma lama sadan waliin jenne ergee lama booda siifin erga. Rakkoon qabu ergi sadeenuma ergi amma. Hayyee. Lakkoofsi sanuma miti? Sanuma kanuma kalee itti neexe sanuma naqe. Lakkoofsa hedduun qabaa sanumaaf na gaafachaa ooltan yaaboo. Sanuma naqe mee dafiite akkasitti gaafadhoo keessa hubadhuuti waan isii sitti himtu saniif hojii fidi. Hayyee. Amma sadeen ergeetiin jira lama yeroo biraatiin itti hidha. Abshira yee silkiin chaarjarra jirti. Hayyee. Ni ilaalaayyee. Wanni guddoon gaa haadhuma tana hadaraa fardeessi gaadha. Ummaa rakkoon qabu narra dhiisi tasanii narra dhiisi. Narra dhiisi siin jee tasanii. Hayyee gaa hadaraa. Abshir ummaa takka yaadin hin deemne gee hangan. Kan nama rabbiif godha. Nama rifachiisti maara isaa akkanaa kana irraa quufee akkana godhata. Itti tolte kaayyachuuf hadhaabo kana meesii yaaduu ta'eeti anaa miti tashawwaduunni alxunaan gee maallaqa kiyya harkannaan. Assalaamu alaikum. Wa alaikum salaam. Dhuftee? Waan isin jeessan illee gaafadheetiin dhufe. Hayyee. Garuu tu ati ummaate maal qabda footoo siifaa ni qabdaa? Meeshaan kiyya sammee isa jira sittiin agarsiisa. Meeshaa kee achiin gaafadhu. Intal! Akkoomaan irraa ta'a. Intal! Fidi haa! Fidi. Sa'aan tun sa'a meeqa sa'a sagalii bar? Hayyee fidi bar. Harkaan waa godhu jira bar. Bohummaan ati gootu kun hin dhumu bismillaahidha. Jiru dalagaan nama jiru hin dhumti bar itti. Miikaa sinaan ilaa waan fakkaatu miikaan. Amma kun dhiqu jira bar dhiqaadha jiidhaan gartuu. Dhiqutti jira tanaaf. Yaa Khaaliq jimaa bittee? Jimaa itti kan. Dafi dafi hayyaa ibiddaas yalla dafi. Dafi yalla. Amma fidaa hayyaa. Footoo isiiti footoo maatiiti. Maatiyya. Footoon tun laaltoo tiyyaati ta gaafa isiin duburaati beeyta. Anilleen tanumaan qabaa ta biraan qabuu naa jabeessi adaraa narraa isin darbin. Abshir sifin jabeessa footoo tana geessitiin Ayyee. amma nama reefu bira dhaqe san akkanumatti maqaan Fatiyaa hedduudha akkami beeynaanaan jetteetiin Ayyee. footoo tana si gaafadhe geessitiin ammaan tana footoo tana agarsiise. Hayyee footoo narraan darbin adaraa hin qabu waan biraati bilbilaas hin qabu suuraa tanumaan qaba narraan darbinaa. Abshir sifin jabeessa homaa yaadin Hayyee hayyee. mee geessitiin gaafadha. Hayyee mee naa gaafadhu galatoomi. Maali cileen hangi kun? Irra kaayatiin biraan seene dhumte. Hanga cileen dhumtu maal dalagu jirtaati? Hoggunan irra kaayatiin dalaga seenee midhumte irran kaata. A'uudu billah maallaqa keetii miti kaa. Maallaqa keetii miti horiin abbaa tokko mukatti dhiibaa oolan namoonni dhukkubdu jette Oromooni. Irra kaayyee amma maal feetu waan biraa? Dafi shishaa sidiqii fiti dafiiti naaf. Kaayyee fide. Eenyu? Yaa haaliqa kunis asuma deddeemaa oolamaa nama isaa. Seeni. Salaam alaikum. Waalaikum salaam. Deebi'ee dhufeetiin jedha kana. Uff maali duba ammuma kuttee mina bira ammumatti as deebitaa daqiiquma lamatti. Waan Namni jabeessan xiqqoo ture ol deebi hangumaan maallaquma naa ergite kanaanuu jimaatti qabamuun eeydu. Bar dubbii tanaan naman teessisnee bara. Raadis yaa sheekh. Waan jenne saniin laalee dhufee bara amma. Dubaree. Footoo qabdi footoon irraa fidee dhufe. Asuma haa footoo gaan dandeenyu bu'aa ammaan za'a tana araaraan na jiraata akka addaan hin beeku na dhistee oo. Kunootii ilaal footoo. Uff yaa bana amma silaa footoo tanaan na dararuu baattee wayyaa mee takkaallee afaan hin kaayyenne amma. Mee Za'a ilaali, tana mee ejjiti yaa'uun an banamtu uffee. Mee qabii ilaali mee footoo tana. mee. Maal masee yaa sheekh. Maalitu? Ummaa isiiti haa. Ummaa isiiti. Ee ummaa isiiti. Tumma. Ummaa isiiti. Ummaa isii. Ummaa isiiti. Maaltu laatte? Maaltu maal ta'e? Maal taate? Maal taate? Maalitti himte ati? Maal taate? Footoo mataan itti fide. Footoo maal? Eh. Meeshaa sana. Allah Allah Allah. Maal taate? Maal taate? Mee suuraan mee footoo? Footoo mataan itti fide mul'ati. Footoo balaadhaa ta maali? Maali dhiyoo? Maal taate? Mee maal taate? Maali? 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 Kun maali? Waa takka hin goone waa takka hin goone waa takka hin goone waa takka hin goone mucaa hin tuune mucaa waa takka illee. Maal taate? Maal eenyutu? Eessaa argatte? Eessaa fidde? Mucaa irraa hin fide. Mucaa deeggadda ayyaantu sana. Akkam? Kun olaa osoo dhalaa ta'anii ta'an irratti cubbuu dalagduu cubbuu mana seente. Eessa argamme ishee? Ati mana kiyya jirti ishee. Maal wayi hoomaa taate? Waa takka hin taane. Kana waan taane jaajjaniif namni jiru ni daynaus. Kanaafin dalagaa haa dhiiftu. Dhiisi siin dalagaa tana dhiisi dagartee cubbuun immoo namaa tana meelaa cubbuun hundi sirratti deebitee alhamdulillah mucayyoo miskiina. Mucaan nagee ammaneera. Wayii dhaggeeffadhu biyyiin amma akkanaan kan yoo dhaye namni yoo maraattu barbaanni keetuu maraachee jira akkas gabbaamee Ati immoo hin boone. Dennee hin boo'inis muciyyus waan takka hin beeksisin dhayne muciyyoo qalbii takkaan gatteenyee tasgabbeessinee amma rifattee maal gootamee maal fidda. Boochadis mucaanis fayyaa qabdi beektee fayyaa nagee jira. Muciyyoon akka keetii miti wallaahi miskiina miyyoon gurbaa miskiina kanarra sanii booda amma kaynuun suutee inneeti dhaynee Bakka isin jirtus ni ilaalta fayyaa qabdi mucaan hin boo'in. Dhageesse ishiin amma kalaas tasgabbaa'imee yoo ati akkana jirtan itti dhayxe muciyyoon akkam taati. Anaa haadha ta'e akkana jechaa iyyaadhaa itti dhayta. Sii wanta qabbaltuu sii wanta qeebaltu miyyoon si If tasgabbeessi. Illi meeqa garaa qabdi. Tokkoffaan darbitee deemte lammata ni gurguratte ati mee laali mee ati. Laali cubbuun ati dhalaa meeqarratti dalayti wallaahi sirratti deebise rabbiin laali. Ati immoo hin boone if tasgabbeessi imimmaanis firraa haqeeti kan ilaalta. Kaynu hoo suuraa fudhadhu kanumatti fuudhu. Bidina qaba, bidina qaba. Hin boo'in amma hin boo'in mee. Mucayyoon hamaraattee fi Fayyaa nagee qabdi mucayyoon. Nasiiba keeti rabbiin si qabuu laalime. Haadhaa ilmoo rabbii waliin barbaadamu sa'aadha. Ka'inuun amma. Yaa Rabbi. Ibsan gabbeessa. Imimmaan illee firaaqi. Imimmaan firaaqi. Amma si dasoo Narraa asii fuudhi jirgiraa tanaa harka asiin barbaadu. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam. Maali obboleessa kiyya ammaa soo maal na fiddee? Maali? Baranummaa teetii. Anumaatii yaa miti. Anumaatii yaa miti. Ummaan tiyya nan gurgurata anumaatii yaa miti. Jira deemi sossobi mee yaaboo. Amma mee haatinuu tasgabboon ta'e taatas gabbootuti. Mee sossobiin suuratti waan jirutti meeyyee. Hin iyyin gaa ammas mee hin iyyin. Hin iyyin tasgabbaa maree. Dhuguma siitii bar dhugaa. Akkuma reefu tasgabbaa hira keessaa bahe hin boo'in ishii tan akkamittiin sossobii akkamittiin amansiisaa yaadna malee atis boochee ishiinis akkana taate eenyu eenyu wanni ija duuba. Dhugaa siitu wallaahi waan balleessinee sinaa na malee isii maal balleessinee isii maal kuma dhabdee ana malee. Ana malee ana malee. Laal mucaa manaatu tasgabbeessee waan itti himee fida ati immoo boo'in itti fa'aa biraa gala. Arii qabdi mucaan. Hayyee sossobii mee hayyee Naasobii haa. sossobii na. Naasobii naasobii naasobii. Ni galdammaa. Sossobii gaatayyee. Hayyee. Waa hundaa'u sossobii mee. Wayna tolchite silattuu haadha akka xiyyaatan eenyuun waa fedhaa fidhiina dhiisimee. Amma seenaa bo'oon duraan dabartee. Akkamittuu? Amma ta kutte kutte bar amma mucayyoo tana akkamiin akka haadha ishii taa'e amansiisaa malee ta waan biraa boo'utti dhiisudha. Haadhummaa miti bari nagarree akkaan sii godhee barbaadu sii godheetu sii marsaa. Meeqa goote ta'e teetara qofaatu mul'ata. Ati tasgabbaa'ii hin boo'inii hin iraarin achi dhiisi. Isii jechuun ummaateeti. Maaliin hin boonye ummaan nama gurguratte. Miidha dhiiseen jireenya kiyya keessatti hedduun fataname. Aareettummaa tiyyeetti hoggaa dhuftu akka mi'aati meetee irra dhaabii ilaala. Yommuu tasgabbaa'ii ilaali wooma hundaafuu ni tasgabbaa'ii mee. Maaliin tasgabbaa? Isii jechuun haadha teeti. Naan jaalaleessittiin isii barbaade biyyarraa biyya bar. Ilmoon namaa bar. Mee ilaali. Anqaata akkasitti mi dalagaa cubbuu tan dhiisi dhiisi siin jee gize hunda. Way meena dhiisi. Ta kutte kutte na dhaggeeffadhu amma suuta tasgabbaa'ee. Way intalti xiyya akkamiin na laalti ija keessa. Hin qabu wallaahi miskiina miyyoo. Harkaa sii fudhattee bar haadha akkanaan qabu naan jettee bar. Wayyin akkamiin ta'e isaan na fudhate isaan. Amma mee tasgabbaa'e akka feetes taate ilmoon haadha hin kaaddu. Miciyyoon nama diin qabu nama diin rabbii qabu suutenneeti gorsinee miciyyoon amma ni ati yoo si taate akkam ni rifatte gaa. Rakkoo biyyaa na baaste biraan qabu ani dalagataaf hin baane. Saahiban kiyya hoggaa ummaa tiyya zanna hedduu na dhaga'ameetiin biyyarraa biyyanis isii barbaaduufi. Akkana na gootiin seenee. Haati hamtuun qabdu kanaafuu ammaan tana isumaa karaa sirrii irratti deebisna. Kanaafuu wanni guddaan isuma tanaaf arguudhaaf alhamdulillah jeeme. Maaliin godha silaa isaa mata tila kana haadha dhabee baatii 9 garan na baattee na darbitee deemtu saatii hamtuun qabdu dhugaadha. Garuu gocha isiin na goote hedduu na dhaga'ama malee maaliin godhuu danda'a silaa isaa immoo. Abshir tasgabbaa'ii silaa wanni gootu jirtu haadha laal haadha fi bakka irraa dhaqan hin qaban haati hamtuu hin qabdu. Atuu ilmoo xiyyettee qeebaluudhaaf tadhaltee beektu sitti hin ulfaanne akkasuma ishiidhas haadha xiyyettee nama hin beekne katakkaa hin argin amata meeqa booda gocha akkanaa kana irra raawwattee saniin akkamitti haadha xiyyettee takkaan si qeebalti. Ni qeebaltis mee ejjedhu tasgabbaa'ate amma boo'insa bishaan Narraa sii haasimee ibidda kanaan. haa kan itti dhiisiti Miciyyoon ta'e nama diin rabbii qabu saniif rabbiinuu gurbaa akkanaa kana qabu akka amala keetii ilaale silaa mujrima harka buusa rabbiin ilaali ga'a. Kalaat ati hin bo'in miciyyoon suutettee itti yaaddee haadhati jettee ishiin hin dhufi dhoo hayaasiin hin jinni ilaalta dhageesse. Akkasuma jazaan haadhaa waan takkaanuu hin ibsamu. Kanaafuu anilleen ol beetiin amma isitti dubbadhee isiillee tasgabbeessaati. Kanaafuu tasgabbaadha. Taa'e. Ayyee rakkoon qabu. Ayyee ayyee. Abshir. Ayyee. Way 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 way. Hin boo'inii tasgabbaa'ee. Maal siin jette? Haa jettee. Tasgabbaa'ee atileen if tasgabbeessi laal. Maal tasgabbaa maal siin jette hunda dhagee bara. Way harkuun barbaadu jettee baraan haadha akkanaan qabu naan jette dhuga baantii bar dhugaasiiti. Ifin cinqin ammaati waan gootes ni beekta. Way ani hin godhan hin beekee. Tasgabbaa'eeti mee. Bishaan kana dhugoo. Amma maal jetti miyyoo? Amma mucayyoon aartee achi seentee isiin akka ummaatiyyaa miti amma nu dadhabdee jirti. Dhagee bar dhagee. Haadhuma tiyya tanaa abbaan kiyya hoggaa naa hime seenaa isii nama gaarii turte haati tiyya nama akkanaati miti. Seenuma isii tanaa mee waan isiin akkana jijjiiramteef dhaqee baruun qaba. Way dhagee. Amma miyyoonis ni tasgabboota tasgabba. Of tasgabbeessi of hin cinqiniiti ammaan tanaaf. Ani fedheen seetaa dalagaa tana keessa kan hin seeneenis akkanumatti gaafan biyya tana dhufuun addoon akkana na goote. Qabeenya kiyya hunda abbaa isii irraa qabeenya hunda fudhadheetiin bee qabeenya kiyya hunda narraa nyaatanii akkasuma kaakiteera jiru hunda galii akkaan ta'u dhabee mana namaa yoo dhufseen ijaarsa irraa na shakkan. Namni na dalaisisu hin jiru akkaan ta'u dhabeetiin hiraaree rakkadhee jiru tana keessatti. Dhugaadha ilma namaa wanni irra hin geenye hin jiru. Yaa baate. Hin boo'in garuu. Humaa miti ammallee tasgabbaa'ee. Rabbiin iyyoo si dhaqqabee miti. Way fedhee dalagaa tana seenee rakkootu itti nanaqe rakkoo itti nanaqe way. Kanaas amma keessaa Amma hin boo'ini kanarraa waan guddaa baratta jeetii yaada hin boo'ini. Way rabbi na sattare bar ilmootii nama gaariin naa qabe rabbi akka kiyya laallee ilmaan namaa meeqaan itti taphadhee himeetillee dhiifa manaa godhe. Dhiifa bu'aa takka karaa jira gama kiyyaa. Amma dhiisee. Hin boo'in kuttee kanarraa waan guddaa baratta. Jireenya kana keessa akka ati baatu fi rabbiin ilmoo ta'e fide mee laali. Wallaahi. Jireenya kana keessa Akka kiyya laallee bar haaliqni akka kiyya Amma laallee. barnoota guddaa siif ta'a. Keessaan hin bahattee takkaa yaadne bar jimaa shaggaa maal kanuma ilmoo bareedduu tan rabbiin bifa qofaa akhlaaqa qabdi ijoon ta'e nama diin qabu. Akhlaaqa Dhiiga qabdi, sanii wallaahi. rabbiin isa dhalarra akka kee laale kilaas hin jirtu ibidda akka keessa seenee akka ijoon keessa seentee san keessa jirti waa hundaafuu alhamdulillah. Dhiifa manaa godhe. Dhiifama gama kiyyaa dhiifama hangama kiyyaa dhiifama sii godheetin jira fauna dhiifama hangama kiyyaa dhiifama sii godhe rabbiin dhiifama sii haa Rabbi naa godhe. Kanarraa ammaan tana waan guddaa baratta laal waan guddaa baratta. baratta. Way haqa qabdi. Way dalagee. Rakkoo dilaa mudattee. Alhamdulillah kumaadhaan. Alhamdulillah, maashaallah, maashaallah. Maashaallah maashaallah. Dila kana taate sin seenee dhiifama maatii yaanuu dhiifama si Baga gaafadha. rabbi si gammachiise. Atillee Maashaallah, maashaallah. baga.